Naan jedhe gaafii karaa nagayaatti. Kiyya abbaan kiyya Yoo feeteen abbaan deebite kiyya yoo feeteen ilmaan didde. Abbaan kiyya ilmaan torba guddisa. Lafa hektaara xiqqoo qaba, sanuu walakkaa mootummaan irraa murate amma. Gumaa bakka kan fallu hin qabnu. An ammoo abbaa nama gumaa godhuun fedhu an. Ana. Gumaa namni kun gaafatu anaa farramee boo'ee ijoollee. Mootummaa biratti farramtee mootummaa biyya keessanii Yoo inni si yoo dhufte keessatti kaama. namni gumaa si gaafatu hin jiru. Hin jiru wallahi. Laa laa. Oromoodha bara, Oromoon gumaa ofii gootee hin teette hin jirtu bar. Miti isaa sanyii jaarraa abbaa gadaati miti, Oromoon gumaa ofii dhiiga ofii gattee teettu hin jirtu bar. Ganaa karaa bahee karaa galitti haadha faate ta gumaa san hin danda'u aniin warra kennan narraa fixaa jedhe. Abbaan kiyya ammoo hin danda'u. Sadi qaba abbaan kiyya ammoo, dubartii sadi qaba. Wallahi dooktar ni kijibdi na feeti fayyi akkana godhatti. Mee inuma laale meeti. Eeguma amma baatuma sadeen tana keessa wanni waan ofii tun bifa nama sadii qabattee natti dhufte. Bifa nama sadii gistaan ni bareedi. Gistaan ijoollee qisa taate. Gistaan bilciqoo taate. Gistaan siinii taate. Meerra laale meerra. Ada askireema taatee dhufte. Akkamiin taameen? Miyaa koo, welcome lubbuu. Amma ati haadha faatee eshi jettamu ashin jettu. Laa habiibi, ana maalitti godhan? Rabbi jedha, daa'imni kiyya ji'a 5n booda isaan qixaan gana jaarsaaf daa'ima hojii wal jala waa mataa waliin caalle tana gana daa'imni kiyyaayyuu isa wal caalu hin fedhu. Daa'imni kiyya ammoo dheeraadha natti baya. Maal godha, nama inni gabaabaadha hin fedhu laala. Faayi gafuu tiyya tana immoo amata dhufaa dabraa dhiira dhabdee duuteessa. Rakkoon qabu. Yooma sitti safee dhiira dhabee ka du'uyyuu rakkoon qabu. Ansi jamir dhiira na jibbisiise, dhiite bariite yoom heerumta, yoom heerumta, yoom heerumta jedhanii amma dhiirumaa dagadheera, akka dhiirtii jirtuyyuu dagadheera. Allahu akbar kabira. Aboo Rabbi duniyaa dhuman qabnu sitti haa kennu yeree qoonjoo. Thank you very much. Dooktar Ani maaltu akkana godhata yaa mana keessa? Leenca bu'e. TikTok University. Aboo biyyaati ya Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Waan ati milkoofteen haa wallaala. Wallaa Rabbi si haa milkeessu habiibti. Arjaa namaa gara laafetti. Thank you. Wallaa duniyaa ta'e keessa barakaan Rabbi si haa kaa. Miliyoonara addunyaa tanaa ta'eenee maar. Maar fiqir. Dooktar bakka walitti deebinaa. Modiitara ofirraa kaafachuu qabaa bar. Baatii 8 moo sagalitti irra dhufte modiitarri kee ima ta'a, subhaanallah. Hin jirtaa garuu. Ati modiitarri sirraa ka'uu qaba barmii ati jema. No, goota irraa modiitara hin qabani bar, goota seenaa isaa kun olaadhamame, seenaa gootota warra duraaniin darbanii faarsaa oollee gallee bar, akkamitti ati goota irraa modiitara kaafta? Wayye. አስሊ እኮ ደህና ነህ? ወየ አለሁልሽ የኔ ቆንጆ። Lalabee qaata si kadhannaati. Xiqqoo haadha faaxee faaraa nesh እኮ argite waan jettu kiyyuun አስሊ እኮ ደህና ነሽ። አይ ፍቅር ፍቅር እኮ እናንተ ጋ ነው የቀረ፣ እኛ እኮ ተረች። Itti aroojit walaa haadha faatee nagaatti jara keenya dooktar. እንዴት ነሽ ክዩ? ደህና ነኝ። የት ጠፋህ? I miss you. ቻው። Haadha faatee hojii keenya. I miss you too የኔ ማር። ጥራት ምጣ። አንድ ሰው አምጪ ክያ። Okay ቆይ። አንድ ሰው አምጪ። Guys ጀበና ይናለ አባ ናና እድሪስን ሳበው እድሪስ። ሚያ haadha faaxee natti fuudhime gabbara. እድሪስን ሳበው። 1,100,500 na gaafatan. ና ወደ ቤት ሳይ። Fidee nu qaxaqqaxu. Macuree keenyarra deemuuf hin Family tap አድርጉለት እስከሚመጣ። Guys, tap godhaa. ትቀጣላችኋ። ካሸነፋችሁ እንቀጣለን። ምንድን ነው? Abufannoo. Dinnicha. Ara taapii godhaa. Minaal Ijoolleen mana kiyyaa taap godhaa yalla. Taap godhaa mee laala. Idris kan lafa kaayee biraa lixe taaptaabii isaa laala mee. Kan lafa kaayee biraa lixe iyyuu jette. Dhuguma wallahi taaptaabiin Idris maa akkatti ol deema kan inni bira hin jiru. Ah, bufannoo yenee fiqir saw no. Guys, taap godhaa hundi keessan. ግን ብዙ ጊዜ ይጨቀጨቃል። እኔ ጨቅጫቃ ሰው አልወድም። እንዱቲ መሌን ተበጡ ወላ እንዱቲ መሌን ተበጡ። ፊልተሩ ነው ሜካፑ የበዛው ዛሬ። ፊልተሪ ሜካፕ ድበዝ ጀቲ ቆይ ፊልተሪ አንዱ እኮ ይበቃሽ ነበረ፣ በዛ። አዎ ዋና ፊ ጋይስ amma abaaboo guutaa jabaadha. Mee abaaboo guutaa Shabaab. jabaadha. Ijoolleen mana kiyyaa duubatti hin deebina abaaboo guutaa. Abaaboo Abaaboo kudhanii eessaa finna? Ay, abaaboo 10 asii achi 5 5 guutti ijoolleen maal hin guunne baay'ina keessan irraa gaafata ammoo abaaboo jechuudha. Abaabaa guutaa. ኧረ አበባ ነው አበባ Abaaboo baay'ina keessan irraa gaafata guutaa. የድሪስ ፋሚሊ አበባ ስጡ። ንግድ ካምፓኒ የሞቱ ፋፎ አባ ምስኪና ወየ እንዴት ነህ? Odaa Yusuf Ibsa thank you. Double ነው guys. ደብል አሌክሳንደር ጋይስ ደብል ሄዳ ዳብል ሸባብ ደብል ዳብል ሸባብ ካላችሁ ደብል ነው ደብል ነው ደብል ነው ደብል ነው ኖ ኖ ኖ ኖ ደብል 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 ግሎብ የሚባል ነገር ካላችሁ አብዱልቃድር ሳሚ ኢድሪስ ማልት ሄዳ ከዋን ገራን ባሱ ሃይ ሳሚ ቴንክ ዩ ijoollee teessaaf godhaa. ተቃጠለ jechuun hunduun na gubatte. Guys, timing gidhaati maal haasawaa ተባላተኝ ፋፎ እዛ ባላውሻ amma yookaan Mubaarak hin bira nyaatee dhufe balaa. አንበሳ ተጫዋት Wallaahi bade bakka biraatti qaaraa nyaachisanii dhufan bannaataachuu rabbi jedha. ርዕስ እንደ የለኝም አንበሳ ላቃቆላ ምን ላይ ነው ያደረግከው? ምንህ ላይ ያደረግከው? ምንህ ላይ ነው ያደረግከው? Taaf godhaa, taaf godhaa guys. Warri mana kiyya. ተንፋስ አስደረግኩ ውሃን ተረሸራሽኩ በርበሬ ብላላት በርበሬ ብላላት አያመንኩን በዙም አልኩን ወትፈው ወተፈው ወተፈው መላው ወተፍ ወተፍ አፈን እስከ ይማላ Shabaab taa'e. ዋጣ Adam Abdallah thank ወደ you. ውሸት ታት ኦኖፍ ታንክ ዩ ናይና ወቲፈ እንታ ተትፈልግ ኖ ብስሚላህ Nagee koo mangistii koo አልኩ goota koo. Alshuu. Alshuun. Sibira asli, sibira jechuudha. Aaliyaadhaa fi Aadam Waan baay'ee Abdallallee gilaafii qaban. ያው Argitee ijoolleen sibiraa sun. Aliyaa fi Adam Abdallah. Adam Aliyaa. Gilaafii nageen hin arganne. Dabil irratti gilaafii darbaa ishii warri argattan. Tokkoof tokko abbaa kana mooyate Adam. Nagee kiyya rabbi si haa milkeessu. Rabbi addunyaa akiraa si haa milkeessu gara Wanni laafessa jedhu koo. eegaa kenni jedhi guys. Chaalenjii guutuu eegaa kenna. አቤት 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 አትልም አኮ Spir chaalenjiin gisee guute darbitan. Giloobii. ግሎቤ የቤት ይሁን እስከ አብረህ ተለይ ብለይ አይትብራ አብረህ ተለይ ብለይ አብረህ ትንሽ በርበሬ ደፊ ነው መበሎ Warri mana kiyyaa taaf godhaa ኢዛተን አብረህ ትወራወር አለ ሐጀብ ኮመንቲ Taaf taaf godhaa. ናግባ ክፍት አድርግ። መመኘት ምን ምንድን ነው? ይከፈታል? ዝም ብለው መመኘት ምንድን ነው? አንድ ያለው እኔ እንዳልኩት እኔ በቃ ምን በቃ አልኩ? መመኘት ራሳችሁ ሰድባችሁ ራሳችሁ እኔ ላይ አታ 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 በቃ ፍቷ። አተፍታ ነው አይ ሻንቆ ዛሬ ናሜ ኦ ምን ነው የለበስሽው ዛሬ? ልብስ እሺ፣ በማን ዘፈን ነው? ዳንኤል የልብ ንግስት 1 ሚሊዮን ልትገባ ነው። ይሄ ልገባ ነው። Nice.